Hordoftoota chaanaalii Kaayyoof Tiyuub nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u. Barnoota keenya har'aatiin jecha sagalee irra butaa afaan Oromoo kan waliin ilaallu ta'a. Jechoota sagalee eeraa laafaa gabaabaa eeraa waliin kana jabaa ilaalaa turreetu jira. Har'a immoo jecha sagalee irra butaa rageenya waan jiruufi jecha sagalee irra butaa waliin ilaalla. Irra butaa gaafa jennu sababni nuyi irra butaa jennuu fi dubbifamaan gosti adda addaa lama gidduu jechaatti walitti aanee yoo galedha. Dubbifamaa akkamii? Dubbifamaa gosti isaa adda ta'e lama yoo walitti aanee galee irra butaa jenneetu dubbisna jechuudha. Akkuma iskiriinii irratti argitanii hundumti isaaniiyyuu dubbifamaa gosa addaa lamatu walitti aananii galanii jiru jechuun asitti isin argitan hundumaa kanaaf jecha sagalee irra butaa jennaan jechuudha. Jecha sagalee irra butaa kana hoo akkamittiin dubbisna gaafa jettanii kan dubbifamaa jalqabaa irratti irra bunneetu isa lammaffaa irratti immoo jabeessineetu jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kanatti haga iddoo kanaatti gam jenneetu dubbisnaa jechuudha. Gam maal taateerti irra butamte dhaabbattee jirti jechuudha. Sana booddee naa irratti immoo jabeessinee waamnaa jechuudha. Amma gamna jennee dubbisnaa jechuudha. Kanatti immoo yoo dhufne ilaalle hagasitti gaangaa maal taatii irra butamteetu naa kana irratti hin jabeessina. Jagna jennee dubbisnaa jechuudha. Asitti tumsa maal taatii irra butamtii saan immoo hin jabeeffamte jechuudha. Kanaaf tumsa jennee dubbisnaa jechuudha. Jarreen kana fi fakkaattota isaanii kan waliin dubbisaa adeemnu ta'a jechuudha. Namoonni chaanaala keenyaaf haaraa taatan sabiskiraayib taasisuu hin dagatinaa. Namoonni gama onlaayiniitiin nu biraa barachuu barbaadan immoo lakkoofsa armaan gadiitiin nu bilbiluu dandeessu niin jenna. Barnoonni keenya akkuma itti fufetti jira. Egaa jara kana isiniif dubbisaan deema. Isinis akkamitti akka inni dubbifamu ilaalaanii deemaa jechuudha. Warreen kana dubbiseera al tokko irra isiniif adeemu. Gamna, jagna, tumsa, humna, darbe, jilba, durba, morma, dugda, hanga, orma, gorsa, garba, galma, jirma, hunda, barta, ganda, farda, marga, harka, sirba, mirga, dansa, qorsa, dogna, arba, balfa, dafqa, lugna, ilma, sirna, kolfa, harma, dursa, durba, marqaa, ilmoo, golgaa, hordaa, qilxuu, bultii, gartuu,
waldaa, waldaa, sobduu, sobduu, arguu, arguu, jirbii, jirbii, garbuu, garbuu, tiksee, tiksee, urgaa, urgaa, hirkoo, hirkoo, gundoo, gundoo, bulchaa, bulchaa, burqaa, burqaa, gumbii, gumbii, cuftuu, cuftuu, gonfaa, gonfaa, gimbii, gimbii, korboo, korboo, salphaa, salphaa, golboo, golboo, marxoo, marxoo, birkii, birkii, dilbii, dilbii, cunqoo, cunqoo, fiilmii, fiilmii, darbii, darbii, gamtaa, gamtaa, gurmii, gurmii, sinqii, sinqii, abdii, abdii, obsaa, obsaa, marsaa, marsaa, ergaa, ergaa, mormii, mormii, warqee, warqee, furdaa, furdaa, sangaa, sangaa, quncee, quncee, dinqii, dinqii, erbee, erbee, waarshaa, waarshaa, qalbii, qalbii, falmii, falmii, gurbaa, gurbaa, firdii, firdii, ardii, ardii, harmee, harmee, cinqii, cinqii, simboo, simboo, farsoo, farsoo, seensa, seensa, gurshaa, gurshaa, milkii, milkii, leenca, leenca, faarsa, faarsa, qeensa, qeensa, jaarsa, jaarsa, aarsaa, aarsaa, cuunfaa, cuunfaa, geengoo, geengoo, gaangoo, gaangoo, biiftuu, biiftuu, haamtuu, haamtuu, tooftaa, tooftaa, qeenxee, qeenxee, geergoo, geergoo, leenjii, leenjii, gooftaa, gooftaa, eertuu, eertuu, giiftii, giiftii, saartuu, saartuu, diimtuu, diimtuu, tooftaa, tooftaa, caaltuu, caaltuu, beergoo, beergoo, leenjii, leenjii. Jechoonni sagalee irra butaa nuyi armaan olitti ilaalaa turre kanneen fakkaatu jechoota sagalee irra butaagaa itti yaaduudhaan afaan Oromoo keessatti jiraachuu isaanii beektanii akka barreessitan isiniin jenna. Haga ammaatti nu waliin turtanii namoonni sabiskiraayib hin taasisin sabiskiraayib taasisaa, hiriyoota keessaniifis sheer taasisaa isiniin jenna. Viidiyoo isin fayyadu haaraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa.